The mistake that I made when I was in the grade 12 entrance exam is about writing notes passively from book to notebook. I don't think copying from the book to the notebook is good. It may look like you are understanding something, but you are not. Barattoonni baay'een keenya ispeeshaalii yeroo kutaa 12ffaa, kutaa 8ffaa, kutaa 7ffaa, kutaa 11ffaa walumaa gala isaatiitti yeroo qorumsi kutaa 12ffaa akkasumas ammoo qorumsi faayinaaliin dhiyaate jedhamu nutti barreessinaa bakka nutti akkamii barreessinaa book to paper jechuun book to paper garuu kaayyoon osoo danda'ame book to mindidha. Garuu almost percentiin 70 especially I remember gizee kutaa 12ffaa akkam goona bakka akkaman godhaa kitaabaa gara paperii biraa kitaabarraa gara daftaraa garuu kaayyoon kiyya kitaabarraa gara hubannoo ture yookaan ammoo gara beekumsaa ture. Garuu barattoonni baay'een keenya dogongora akkamiitu hojjenna bakka waan dubbisaa oolle nutti fakkaata guyyaa guutuu bakka itti dafqaatu oolle nutti fakkaata guyyaa guutuu nootti barreessatu oolla nootti barreessuun badaadha jechaa hin jiru. Garuu ammoo directly nootti kitaabarra waanuma kitaabarra jiru fakkeenyaaf biology study about living thing and relation between them osoo jedhee isuma san koppii fuudhee hoggaa ruuk irratti barreessine hiikaa maalii qaba fakkeenyaaf tarii kana sa'aatii barreessutti gubduusan kitaabuma irraa dubbi kitaabnu hin jira jechuun barbaada sansanii fi kanaafuu maal jechuu barbaade tananii barattoonni baay'een keenya osoo hin beekne yeroo baay'ee gubaatoo jirra especially warroonni entrance exam fi qophaatoo jirtani yaaduma sin jettanii too sa'aatii entrance hafee ji'a lamatti ji'a tokko hafee gizee jedhamu yaaduma nootti sin jettanii too barreessaa hin oolinaa isiniin jechuu barbaada. Yeroo nootti yaaduma kitaabarraa gara peepariitti galabbatan osoo hin taane even kitaabumarra isaa ta'uu yeroo xiqqoo qabdanii xiyyeeffannoodhaan qorumsi aangilii kamiin ba'a akkamitti dubbifamaa gaafiiwwan garagaraa solvii yeroo gootanitti bakka book to paper inni gootani osoo nutti hafee osoo isinitti hafeen jechuu barbaada. Tarii wanti xiqqoo hubadhe yoo jiraate yeroo kutaa 12ffaa irraa especially nootti baay'ee tokkoon barreessa garuu ammoo gara inni seenu hin beeku jechuun wanti hin barreessu suni maaluma irratti barreeffama kitaabumaa gara daftaraa deema malee wanti hin beeku tokko hin qabu. Garuu san caalaa nootti barreeffachuun badaadha jechaa hin jiru sun waan biraati. Nootti barreeffachuu even namni nootti haga koo barreessu hin jiran natti fakkaatu especially kutaa 12ffaa 11ffaa irratti short nootti baasuun natti tola. Garuu immoo dogongora yoggaa karaa sirrii ta'een hin baasne yookaan ammoo karaa si fayyadu noo hin baasne dogongora hojjechaatu jirtanii. Kanaafuu maal godhaan isin jechuu barbaada gabaabumatti yeroo qorumsi ga'ee yaaduma nootti guyyaa guutuu barreessaa hin oolinaayi. Yoo dandeessan maal godhaan isin jechuu barbaada gaafiiwwan garagaraa solvii godhuutu yaala jechuun gaafiiwwan darban hin hojjettanii gaafiiwwan san tokkicha isaan ilaaltanii gaafii sun hin jira gaafiin kun aangilii kamiin ba'a akkamitti ba'a macheem book to paperitti koppii godhaa oolurra mata duree tokko jechuun chaaptarii tokko keessa gaafiin akkamitti ba'a gaafii lamaan tokkoon hojjettanii gaafii bara darbee irraa gaafiin lamaan tokkoon hojjetama gaafuma san irra hojjettaniitu ammoo maal gootanii baran ammoo karaa kamiin ba'a jechuun even waan haara wayituu fiduu baattan karaawwan gaafiin ittiin extract godhamuu danda'an sirriitti xiinxalluu hin dandeessanii jechuudha. Kanaafuu nootii yookaan ammoo short nootii yaadu malkan guutuu bakka luukii walitti dachaastanii irratti yeroo gubuurraa chaaptarii tokkoon getteessanii too chaaptarii tokko akkuma dubbistaniin gaafiin chaaptarii kana keessa akkamitti ba'a barana silaa kanatu ba'e bara uftoo kamtu ba'a isa jedhu irratti osoo yeroo gubdanii baay'ee fudhatamaadha. Akkanan isiniin jechuu barbaada. Kanaafuu haala saniin dubbisaa malee akkasumaan guyyaa guutuu nootti qabachaa ooluni it's just book to paper it's not book to knowing beekatoo hin jirtani waan tokko waan dabalaa jirtan tokko hin jiru. Even nootti guyyaa guutuu nan yaadadha entrance fi jeenni lama hafee guyyaa guutuu baayoloojii nootti baasaa oolee baayoloojiin kutaa 12ffaa baay'ee balkiidha.
guyyaa guutuu nootti baasa oolee nootti barreessaa oolee garuu immoo guyyaa san guutuu wanti takkitti wanti hin qabadhe hin jiru. Wanta kitaabarra jiru luuk irratti galabbatee garuu immoo wanti hin beeke tokko hin jiru. Maalan yaadee san hundarra garuu har'a tan arge taa'ee maalan yaadee san hundaa kan guyyaa guutuu barreessaa oolu maal qaba osoo sarara afurii isaa taatu shanis bakka perfeectly qabadhee osoo hin oole maal seera hubadhee osoo hin oole maal qaban yeroon itti jedhee hin jira har'a tanarra taa'ee tooyi. Kanaafuu barattoonni baay'een keessanis akkasiin godhinaa yoo dandeessa short noottiin karaan itti barraa'u bakka baay'uur wayi jechuun waan tokko konseptii wayii infoormeeshinii wayii hin hubattanii kitaabuma irratti haala danda'ameen kitaabuma irratti hubadhaayi kitaaba irratti ni hubattu waan kitaaba irratti hubattan san karaa keessan riifleekt godhuu yoo dandeessan akkasitti riifleekt godhuun hin danda'ama. Garuu ammoo wanti buuktuu peepar jedhu tarii peepariin isin wajjin deemetoo hin qoramu isallee jala itti yaadaan isin jechuu barbaada. Galatoomaa irraa fi